الحمد لله الكريم الوهاب الرحيم التواب غافر الذنب وغافر التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو يحب التوابين ويحب المتطهرين لا ويغفر للمخطئين المستغفرين لا إله إلا هو إله الأولين والآخرين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Obboleeyyan Islaamaa bakka jirtan maratti nageenyi Rabbii isin bira haa jiraatu jechuudhaan, darsiin keenya duruusa Ramadaanaa teessuma lammataa ka tahe tawbarraa har'a ka dubban. Yaa obboleeyyan Islaamaa, guyyaan gad hin teettu, jiin illee ni deema, waluma duubaan wal jalaan waggaallee ni deema, umriin keenyalleen akkasumatti deema. Zamanni warri zamana tokkoo dhufee kun duubarraan dabra, dhawaanni akkasuma wal jalaa wal dabarsa jechuudha. Obboleeyyan Islaamaa, ji'a keessan baatii Ramadaanaa tana tawbaadhaan banadha, tawbaadhaan cufaa. Akkuma tawbaan beeyta, awwallilleen isii, wadhakkaalleen isii, aakirilleen isii. Ilmi namaa kun waan dalagu keessatti gabaabbachuun hin hafu. Baniin Aadam kulliin isaa khaxaa, nama waa dogongoro. Irra caalaan nama waa dogongoree ammoo warra tawbaturraayi, warra karaa Rabbiititti deebi'u jechuudha. Kanaaf ji'a keenna tawbaadhaan jalqabnee, tawbaadhaan turree, boodarrallee tawbaan cufna yoo Rabbi jedhe. Kanaafi فقد أمرنا الله، ربين itti nu amaree jira bar tawbatti، حيث يقول: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. سورة النور آية 31 keessatti Rabbiin akki jedhu: tawbadhaa gara Rabbiititti, cufuma keessaniin tawbadhaa gara Rabbiititti, yaa ummata Rabbitti amantan, yaa ummata mu'mina, yaa nama Rabbiin dhuga oomsee, rasuula Rabbitti amanee, rasuula dhuga oomsee, shari'aa isaatittillee dalagee, Rabbii ee jedhee bule jechuudha. Deebi'aa gara Rabbii keessaniititti, tawbaa deebi'a. لعلكم تفلحون، ni kajeelama hoffoluun keessan, hoffoltiin haqa isinii godhamutu kajeelama gara Rabbiititti yoo deebitan. Habiibni صلى الله عليه وسلم, nabiin Rabbiilleen, hadiisa sahiha keessatti maal jedhanii itti nu eemaran? يا أيها الناس, yaa ilma namaa, توبوا إلى الله, tawbaa deebi'aa gara Rabbiititti jedhan. Akkuma asii gaditti nu bal'inaan nu dhufuu hedu hadiisni kun. Idan tawbaan waajiba, daddaffi irratti isii jinfu'aan sun hin barbaachisu. Ariifadhu gara isiititti, yaa gabricha Rabbii. البدار البدار, ariifadha, ariifadha, osoo duuti isinitti hin qubatin, osoo nafseen sakraan isitti hin dhufin. Gartee, toltuun hin mooftu, zambiin hin dagatamtu, Rabbi karafuu miti. Kanaaf jecha jabaadhaa, ariifadhaa gara tawbaatitti. Beeki ati, yaa gabricha Rabbi, ergamaan Rabbii rasuulli nagaaf rahmanni isaan irratti haa jiraatu, ka Rabbiin isaanii araarame, zambii dilii tantee tatarteef ta dhuftullee Rabbi sii araarame ka jedhanii, maal jedhan? Dhagayi kaa, rasuulli عليه الصلاة والسلام: يا أيها الناس, yaa ilma namaa, توبوا إلى الله, deebi'aa gara Rabbiititti, tawbaa deebi'a, فإني أتوب في اليوم إليه 100 مرة. Hadiisa Muslim odeesse keessatti, ani gara Rabbii kiyyaa guyyaa keessatti marroo 100, marroo 100 tawbaa deebi'aa jedha. Idan anilleen atilleen wanni nurra jiru maali? Tawbatti ariifachuu. Taswiifa haa dhiifnu. Ergasii in toobadha, in toobadha, ammaa toobadha jechuu haa dhiifnu. Yaa obboleen akira, yaaleet tokko tokkoon keenna osoo dandeennee guyyaan maa dadhabna? Rabbi nu haa gargaaru. Marroo 100 osoo tawbaa deebine, akkuma ergamaan Rabbii nagaa rahman isaan irratti haa jiraatu, akkuma isaan dalagan, akkuma isaan jedhan. Ammas maal jedhan hadiisa biraa keessattis ammallee? يا أيها الناس, yaa ilma namaa, توبوا إلى الله, tawbaa deebi'aa gara Rabbiititti. واستغفروه أرارم إسر بربادا فإني أتوب إليه فإني أتوب إلى الله وأستغفره في كل يوم 100 مرة. أني قرأ إساتي توبة ديبئة أرارم إسكت قيا شوفة مروا إبا. رواه أحمد، حديث صحيح. إذن توبان يا عباد الله، توبان يا قبروت ربي، عبادة إساتي، عبادة أفدن ديت كشروط قبدو ولاق أماليه انتات. توبان قرى ربي تتديبو أولا إسين ولاق أماليه انتات، ولاق قبد ولاقان إسي مالي جتشون كيساني نف ولاقان إسي تكفان قرتي أولي عباداتنا قل قل سني ربي بتشاف توبة ديبون ثواب سر بربادوف إقاب إساك إتاتي تاسو داني ثواب إسا برباني توبة ديبو مالنا نجدني يبلو فأتوبتني اللي توبتنا جتشو أسو هنتهن كراك أجيلا كرا ربين ديب أجل إرتي ديبون عبادة ربي في كل قليسو توبة ربي في كل قليسو كيستي وما أمروا إلا ليعبدوا الله جل ربين مالين إيمرمني برين إيمرمني إسان مال مالي ربين قبروا بتت إيمرمن مال تاني مخلصين كل كل سني له الدين ديني إساء إساء كل كل سني حنفاء كراجا لنا إرى كراج دي اللومات التقراني ويقيموا الصلاة صلاة الآباء جدا شروط إسي أركان إسي سنن إسي وجين ويؤتوا الزكاة نمني دنيان جيتيب زكاة لك نجوت إمرمن وذلك دين القيمة أكسنت دين قد آبتان كرانك أجيلا سد أكم ربي نما اللي آيات بالآكي الست مالجي وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. كران دين الإسلام كران نبي محمد أجيلا كان أبدا إسجل داء إسجل ديما ولا تتبعوا السبل طري أسيف أسين قرنا قرت جلو إنقرنا كرا قدا كان الرأس نبدي كرا دين الإسلام كان الرأس إقدا ذلكم وصاكم به ربي كان إسني الآن بر لعلكم تتقون. أكا سودان إسا إسني كجيلم سودا ربي أرجتشو لك إسني في كجيلم. إذن توبان شرطين أولاتنا شرطين لما يسوه نمتج كون جابوك أبا ذنبي إسرع أرقم تتنا جابو وصونر أرقمون أباتي وصوان أكسي دلقون أباتي جئ جابو. وقد قال صلى الله عليه وسلم نبي ربي جلنيسا جلن حديث إمام أحمد ابن ماجه حاكم أديس كيسة صحيحة الندم توبة جابونو توبة نمتج جابتو توبة نمتج إرجابه توبته يجود. شرطين سديسه هو الإقلاع عن الذنب فورا دلي دلي دسان الرابق قواتي ويتوب سانت إرجسيجي سوبا جديتي هنجدين يو توبة مع سياء وان هك أجبروتا تتر الراتو تاتي ديبسو نمر روافرد واجلا بلش ديبسو أو استحلالهم تكي يو إردي إسا بلشت يو إردي إسا الرب ست نائس جت إراهي كجو حالك كدن ديتو تأي. شرطين أفريسو مرجو نمت وصود وما فعلته دلي دلقتنا لما تأتين ديبو جئي مرجو يو أموتو معاصي إيسو كان هنديسا هنديسو جداء في توبة لكجدو تاتي سن توبان لغاه انتانا جيتو شرطي توبة هنقون جيتو. شرطين شنيسو توبان تن وصو وقتين إسي تولي قلاتي تقوم فاهم نمين وقتي ولي قلات تجرا تتوبان اتجيفت سنتمي جنان ترسول ربي جنان عليه الصلاة والسلام ثلاث إذا خرجنا لا ينفع نفسا إيمانها ما لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. سدي يوا سدي أرجما نفسي تك إيمان إسيهم فيدوا حتى ما يوجد تجرا توبان إسيهم فيدوا يجوا لم تكن آمنت من قبل كأتي درا آمنين نمن أتي درا كفر رجل حتى إن آمن يوجد إرجوان سدين كان أرجه انتو كدراني دلي بل ليس أتري علامات سدين إرجوان أرجمت Hin toobadha yoo jedhe irraan qeebalamtu. Suni tami jennaanin ta duraa xuluucu shamsi min magribihaa. Gaafa aduun dhihaan ol baate tawbaan hin balbalti tawbaa cufamte gaafa san. Waddajjaal osoo namtichi hin tawbatin illee osoo inni ma'aasii irraan deebiin yoo dajjaal bahe illee wadaabbatul ard daabbatul ard naaqaan nabiyyallaahi saalih ta gaafa haadha ajjeefnaan isiin dhakaa seentee sun gaafa isiin gadi baate illee daabban sun ta baatee nama maraayyuu mu'minaan mu'mina jettu ta kaafiraan kaafira jettu akira zamaanitti baati gaafa isiin baate illee geeffate tawbaan hin jiru jechuudha achi dura. Rawaahu Muslim. Akkuma san ammallee hadiisa biraa keessatti maal jedhan nabiin rabbii? Man taaba qabla an taxluca ash-shams min magribihaa taaba Allahu alayhi. Nama osoo aduun hin bahin osoo aduun seensaan ol hin bahin tawbate rabbiin isarraa qeebalaa tawbaa isaa jedhan. Wa amma al-khaas tuni waliigala jechuudha. Ta dhuunfaa hoo fahuwa idaa gargara cinda huduuri ajalihi. Wayta namticha sakraan itti dhufee ruuhiin keessaa ba'uuf sakratul mawti dhufte amma tawbadha jedhee yoo jedhe hin jiru kaa gaafa san tawbaan gidee san hin dhaqqabamtu. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا أحضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن. توبان بر جرين بدي دلقات متراني دل مرة تراني وإذا الموت اتلفت دعاء جان أرجاني جدًا أما توبة توبة يوكا جدًا تاتي أكا قافة فرعون الآن آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل جدًا إنت بشان قد لكم سوكئ أما توبة كدران ربي في إنجيل سنيمتي ربي بني إسرائيل التمن تملي ربي بران جرو الآن وقد أصيت قبل وكنت من المفسدين جيفت جدنين دران بور بدي الراتات أما جرت توبان أكسن ويتسارق سكران وفي غرغران جيتي سكرة الموت كان دعاء وفتي ويتسن توبة لين كيبلمت. وقال صلى الله عليه وسلم إرجمان ربي نقاب رحمن لسان رت هاجرات مال جدا إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرقر. ربي توبة قبرتشا ديبي قبرتشا كقرأ ساتت إني ديبو إراك إيبالا وان غرغران سكران اتنفين إنجتشو. رواه أحمد والترمذي وابن ماجه بإسناد صحيح. فإذا توفرت يو شرون أسي قلت دبنتون قوتمتي تني توبة قلتي تربي التأمر إسان جيتون تربين آية سديتف سورة التحريم من كيسة مالجر يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا يا أرمنت أمنتن توبة لا غير ربي تت توبة قل كل تأكسي قلت شروط إسي قلت أولاقا إسي قلت تتنا إسي توبة لا جل ربي سبحانه وتعالى. طيب نمتجي يو توبته فرين إني أرجتو بؤان إني أرجتو مال فها واحد أرجته إيه تريب جنة شروط تريب جنة كيس ستي قلت نمتجي مظلمة نما ظلمي ربي لك أنا ما أنا ما نقيس توبة ديبي تملي تبقى الرافق هذا الرا يفهم الرا قافت تملي حبيب ربي مال جنة حديث برأك ست عليه الصلاة والسلام نمني أبليس إسامي إيمي لا ويس برجلتو دنيا وهي الرافضتنا إردي إساء الرابلسنا har'uma irraa haa hiikkatu jedhan. Duniyaa isaa deebisuun takki irdii isaa kaballeesse san midhaasuun takki yoo ka danda'u taate isumaanuu naa dhiisi jechuudhaan osoo hin dhufin guyyaan akkam guyyaan diinaarri illee hin jirre dirhamni illee hin jirre birri ofirraa kenna doolaara ofirraa kenna kan jenne maal malee illa alhasanaatu wassayyi'aat toltuu tantee sirraa guuranii namichaa kafaluu malee yoo ati san dhabde ammootu hamtuu namtichaa fuudhanii sitti baachisuu malee hadiisa Bukaarii keessa jira. Kanaaf yaa obboleeyyan akhiraa idan namtichi erga akkasitti tawbatee maal wanni inni argatu tokkoffaa rabbiin nama tawbate gartee nama tawbate rabbiin maal jedhaan maal godhaaf zambii isaa irraa dhiqa. Kamaa qaala ta'aalaa rabbiin maal jedha ammallee tawbattillee waytanwaamullee waytagabroota isaa tawbatti waamu rabbiin maal jedha قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. جل ربي Jedhiin yaa ergamaa keenna, yaa Nabi Muhammad jedhiin: قل يا عبادي الذين أسرفوا, yaa warra daangaa tartan nafsee teessan miidhuu keessatti, dilii dalaguu keessatti, لا تقنطوا من رحمة الله, رحمة ربي irraa fin ijibbaatina. إن الله يغفر الذنوب جميعا, rabbiin dilii maraa namaa dhiisa yoo namtichi tawbaa deebi'e. Hatta shirkii illee yoo namtichi tawbaa deebi'ee, tawbatee gara rabbiititti deebi'e, rabbiin isaa dhiisa. إنه هو الغفور الرحيم. Rabbiin beeytaa akkaan araaramu, akkaan rahmata ka namaa yaadu, gara namaa laafu jechuudha, ka namaa mararfatu akkaan gabroota isaati. وقال صلى الله عليه وسلم, إرجما ربي maal jedhan ammas: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Namtichi ذنب irraa tawbate akka nama ذنبii hin qabneeti. رواه ابن ماجه. Amma illee bu'aa inni argaturraa gabricha rabbiin isaa gammada. Namtichi yoo tawbate gammachuu guddoo, akkuma rasuulli rabbi jedhan عليه الصلاة والسلام: لله أشد فرحا بتوبة أحدكم من أحدكم بضالته إذا وجدها. Gammachuu tokkoon keessan horiin isaa jalaa badee wayta argateetiin jedhe gammadu hagas caalaa gammadaafi jedhan. Qissaan hadiisni biraa as keessatti beekamu, namticha badhee jiru, badhee yookiin lafa gammoojjii, lafa nam tokko hin jirre, waan yaabbatu fe'atee, midhaan illee ka irra jiru, wanni dhugu ka irra jiru, osoo deemu dadhabee muka jalatti gadi erkate. Wayta achi ol ka'u hin badde. Wanni inni baadhatee deemu, wanni inni nyaatu, wanni inni dhugu, fe'aan tun gaala ta'itti, farda ta'itti jalaa badde. Deemee deemee ufi jibbaatee, silaa waan ta'u hin qabu, asuma muka kana jalatti waan ta'u haa ta'u jedhee deebi'ee gad erkate. Wayta inni erkatee aslim jedhee achi ol jedhu, kunoo gaalli isaa irra dhaabatte. Gammachuu irraa ol utaalee, "Yaa rabbi, ati gabricha kiyya, ani rabbii keeti," jedhe. Hagas caala gammachuu haxa'e dogongore jechuudha. Rabbiin hagas caala gabricha isaatiif gammadaafi jedhan yoo inni tawbaa deebi. Kanaaf أيها المسلم, yaa gabricha, yaa gabricha rabbii, tawbad, تب إلى الله, gara rabbii keetii deebi, gara rabbiititti deebi, gara rabbiititti deebi. Nabiin rabbii عليه الصلاة والسلام teessuma takka keessatti marraa 100 araarama kadhatanii. Kaana ibnu Umar maal jedha? Taanee jirra rasuula rabbii عليه الصلاة والسلام kalakkoonu teessuma takka keessatti marroo 100 ka jedhan. Maal ka jedhan? رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. رب اغفر لي, yaa rabbi naaf araarami, وتب علي, yaa rabbi naa araarami, tawbaa naa deebi'i, إنك أنت التواب الرحيم, ati ka tawbaa namarraa qeebalu, ka akkaan ammallee rahmata namaa godhu ra'ayi ati ka jedhu argina. رواه أبو داود, hadiisni sahiha jedha. نسأل الله عز وجل, rabbii keenya ni kadhanna, tawbaa nutti deebi'i. Mu'mintoota muslimtoota mararratti tawbadhu yaa rabbi jenna. Siyaama keenyallee nurraa qeebali, qiyaama keenyallee nurraa qeebali jenna. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.